Illee dagate saniin Rabbi isa milkeessa guyyaa qiyaamaa. Isin hundi ka fagoo jirtanis, ka dhiyoo jirtanis, eytaama kana bira dhaabadhaa. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أنا وكافل اليتيم كهاتين. Anaa fi namni ijoollee abba dhabdoota uf qabee jannata keessatti ollaa jiraannaa, haguma qubni kun wal caalu gartanii haganuma wal caallaa je'an. Mindaan guddaa, obboleeyyan kiyya. Wanni akkana jedhame waa xiqqatti hin fudhatinaa. Waan dandeettaniin insha Allah bira dhaabadhaan. Ergaateen nagartanii eegasanii Rabbiin waan isin gaafattan isinii haa tayuu. Jazaakumullahu khayral jazaa. Insha Allah Rabbi isa haa araaramu. Amma kunoo gaggeessinee dalagaa ufiitiin itti seenanii amma gaafatamuuf ta'anii. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. Jecha bareedan Rabbiin isa gadaa dhaabu. Nama gartanii deebii guyyaa hadhaa danda'u Rabbi haa taasisu. Du'aa gartanii as jiru hunda Rabbi haa araaramu. Warra laa ilaaha illallaan dhaqqabde hunda Rabbi haa araaramu. جزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Isinillee argaa jirtanii, warri live jirtan, online gubbaa jirtanii, ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Isinillee argitanii, janaazattu nu eeysisuu dhabee akkanatti gartanii mootu geggeessine malee wanni silaa gartanii jum'aa eeyna jennee. الحمد لله رب العالمين. Raayyaan dhufeensa. Ha? Raayyaa. Kunoo, alhamdulillah. Mee akkana deebi'a, mee akkana deebi'a, akkana deebi'a. Mee keessummaa guddoo dhufe ila akkana siqaa, mee akkana siqa. Keessummaa jabdu dhufe, mee akkana siqa, akkana siqaa mee. Hodhu, hodhu, qabii waraabi, raayyaa waraabi. Kotta, kotta, kotta. Keessummaa jabdutu dhufe, keessummaa dhufe. Raayyaa irratti haa salaatanii ta'anii. Asumatti eeyinaafacha xiqqoo. Haa salaatanii ta'anii jechuudha. Ee wallahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Eh? Haga sanii sheeyni kenna, Sheekh Faaruq, Ustaaz Raayyaan haga dhufanii waa jedhaan biyya kana. Adduu sanirraa akkana isi kaase. Isaan dhufanii nama jalaa deemuu irra jette. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، ايها الاخوه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Haasawni guyyaa maraayyuu waan ofii qabaa, guyyaa maraa waan isaan malu haasawani. Haasawni guyyaa cidhaallee waan cidhaati, ka guyyaa kaaya biraallee waan kaaya saniiti, ka guyyaa du'aallee waan du'aati. Rabbiin kenna waa maraa akkaataa isiitiin haasahee dursee nu hima. Waan guyyaa har'aa yoo dubbatu Rabbiin kenna waan jedhu: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. تبارك الذي بيده الملك، تعاظم شأنه وتعالى قدره وكثرت بركته. ربي بركان إسابة tumti marti jirtu jedha. Mootumti ishaara nuti yeroon irraan tarre, obboleeyyan kiyya, ta mootumti isaa caalama gubbaatiif jalaallee qixxifte. Mootiin biraa biyya tokko moo'ee biyya tokko hanqata, yeroo gabaabaa moo'ee booda dhabamaa. Mootumti Rabbii kennaa ta biraatiin ta waliin fakkaanne, mootumti guutuun harka isaa ka jirtu sun guddate jedha, waan isaaniin malle irraa qulqullaa'e jedha. وهو على كل شيء قدير، إني وهن درتو دندها، لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. Dachii keessatti illee samii keessatti illee wanti isa dadhabsiisu hin jiru. Dandeettii guutuu danda'a Rabbiin keenya. Rabbiin keessan kun الذي خلق الموت والحياة، isaa du'allee uumee jiruullee uume. Du'allee uumee jiruullee uume. Liyabluwakum, isin mokkoruuf, isin laaluuf, ayyukum ahsanu amala, kamii keessantu hujii tolcha, kamii keessantu waan gaarii hojjeta. Hujii gaarii jechaan hujii sharii Rabbiitti qajeela. Hujii gaarii jechaan hujii sunnaa Nabi Muhammaditti qajeela. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, isin laaluudhaaf, isin mokkoruudhaaf, kamii keessantu hujii tolcha, hujii Rabbi jaalatu kamtu dalagaa, ammallee immoo hujii du'a maqaa dhoynisaniif tahu kamtu dalagaa isin laaluuf Rabbiin jiruuf duniyaa uume. Jiruun duniyaa akkanaanii miti Rabbi ka uumeef. Nullee akkanaan Rabbi keessatti nun uumne. Jiruu duniyaa tana keessatti du'a Rabbiin maqaa dheessaniif akka qophaa'inu. Alladhii khalaqa al-mawt wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rabbiin keessan isaa sani ka du'a uume, dura du'a dubbate laal. Khalaqa al-mawt, du'a uume. Namni marti du'arraa waan dhufe, namni marti adamarraa waan as bahe. Eeganaa jiruu isin uume Rabbiin akka du'a saniif qophooftan. Huwa al-aziizu al-ghafuur. Rabbiin keessan isaa jajjaba san, isaa hinjifataa san, al-ghafuur, isaa quuxoo malee, sodaa malee nama tawbatee cufa araaramu san. Nama gara isaa deebi'e Rabbiin eenyulleen quuxoo, eenyulleen sodaatu, inni gara isaa deebinaan hundaa araarama jecha. Kanaaf guyyaan har'aa guyyaa Rabbiin dursee waan du'aa kana keessatti nuu dhaame. Obboleessa keennaa keenna amma geegessinee jirra. Waan isaa si dhaabnee jirra. Amma booda yoo yatiima isaa gargaarre malee, yoo maslahaa biraa gooneef malee, kalaas waan isaa dhaboo danaa soonu galmeen isaa cufame kalaas. Haga gaafa qabrii ka'ee galmee isaa rarraafatee Rabbi dhufutti galmeen isaa dhaabate. Keenna galmeen ammallee banaa, carraa qabna nu ammas. Carraa toobachuu qabna. Carraa Rabbi irraa araarama barbaaduu qabna. Carraa waa dabalatuu qabna. Obboleessa keenya irra subhaanallahi takkatti amma isa hawwe. Salaanni raka'aa lamama booda isaaf hin jiru. Sadaqaa birrii lamama booda hin kennatu. Osoo guyyaan akkanaa kun nutti hin dhufne uf haa dhaqqabannu, waa haa dabarfannu, uf haa yaadannu. Nabi Rabbi waan jedhan alayhi salaatu wassalaam, kafaa bil mawti waa'idaa. Itti gorfamuuf duuti qofti namaa geetti jedhan. Keessattuu duuti nama gorsuu du'a akkanaa tana. Kanaaf obboleessa keenya Rabbi haa araaramu, Rabbi sabaata isaa haa kennu, Rabbi gartee kalimaa tawhiidaa, kalimaa ikhlaasa Rabbi arraba irratti isaa haa deebisu. Yuthabbitu Allahu alladhiina aamanuu bilqawli thaabiti fil hayaati dunyaa wa fil aakhirah. Warra san keessa Rabbi isaa oolchu. Akkas ta'ullee isaa kadhannaa, isaa kajeellaa. Namni hedduun kheyrii isarraa dubbate, toltuu isarraa dubbate, nu hunduu toltuu irraa dubbanne, akka nu dubbanne kana Rabbi isaa taasisu. Waan isarraa beeynu waan nuuf fakkaate dubbanne malee, waan jidduu isaatiif jidduu Rabbii isaa jiru isatu beeka. San keessa eenyullee seenee hin danda'u. Nu waan beeynu toltuu ragaa isaa haa baane, Rabbi irratti nuu haa qabu. Rabbi ofitti isa nuuf haa fuudhu. Rabbi warra jantaa isa haa taasisu. Isin hundaa thawaaba nama janaaza irra dhaabatee geegessee Rabbi isin haa katabu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Amma ummata keenya Ustaad Raayyaa Abbaa Maccaa, ustaada keenya Ustaad Sufiyaan, Doktor Saalii illeen jiranii, isaan keessaa namnummaan takka waan takkatti qofa jedhee kara masgiidaa yaa nama takka nasu jedhan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'aayii kadhatanii jumaanillee dhiyaatee jira. Rabbi rahmataa godhuuf. Adda duba dhuftuunii duuti haaraa taate. Isiin haaraa miti, nututti haarome, isiin adda duba dhuftuun haaraa taati. Amma booda bakka dhaqaa jirru ofitti himni malee waan nu eegaa jiru namni beeku hin jiru, Rabbiin qofa beeka. Wanni akkasii mufaajaa yeroo isiin namatti dhufte sabaruutu gaariidha irra caalaansaa warra hafeef jechuudha. Isaaf immoo du'aayii gochuudhumas gaariidha akkuma amma jedhamee ka'e. Ammoo karoora hedduu lafaa qaba yoowwana. Karoora tokkotti illee utuu galmaan hin gahin faa namni dhiisee biraa deema. Hin daganna. Hedduu of daganna, warra of dagate irraa Rabbi nu hin taasisini. Rabbi rahmataa godhuufi. Jumaan ga'e.